osoo 5G ta'e 4G dhaas hojjechuu danda'u gara 2GB yookaan 3GB tti gaddeebisuu danda'a. Warroonni rakkoo neetworkii kanaan rakkachaa jirtan bakka 5G hin jiruuf 5G fayyadamuu dandeessanii, akkasuma bakka 4G hin jiruuf 4G tti dhiyeeffatanii fayyadamuu dandeessan. Appii kana argachuudhaaf gaasuma Google Chrome keessa dhuftanii maal jettanii barreessitan findjob.com jettanii erga barreessitan haala kanaan sarchii yoo dhattanii erga sii gaarii dhuftata haala kanaan gaa websaayitiin kunis ni dhufaa yeroo takka haala kanaan gaa argachuu baasuudhaan erga isiniif dhufe gaa haala kanaan iddoo sarchii baaringii kanarratti immoo qubee shanii fi gaafikaa jettanii barreessitanii erga sii sarchii irra godhatanii haala kanaan gaa erga sarchii godhatan hordoftoota fayyaa websaayitiin kun gaa isiniif banaa yeroo mallattoon kunis ni dhufte gatti fuudhaan erga sii iddoo appilikeeshinii irraa argattan isinitti agarsiisa jechuudha. Scroll godhaa jechuudha. Erga ol bitan gara jalaatti install kan jedhu kana gatti fuudhan argachuu dandeessan hordoftoota fayyaa. Talagaa erga haala kanaan gabboofattan gaa hordoftoota fayyaa erga sii next godhuudhaan ammallee haala gootanii next godhuudhaan. Ergasii toongilii xiqqootanii ibsuudhaan ergasii geet istaart erga gootanii erga kanagaa haala kanaan asseetti erga gootan haala godhuudhaan hayyamasaa erga laattaniif haala kanaan parsimishinaa erga laattaniif mitirtu kan jedhu kan lammaffaarra jiru kana gatti godhuudhaan ergasiigaa haala kanaan xiqqool siifattanii ergasii kastii xiqqootana gatti godhuudhaan haala kanaan gaa nr/lti hayyoo kana gatti godhuudhaan mitirkii keessan gaa gara 4G tti deeffachuu dandeessan. Kanaaf ugaa haala kanatti fayyadamaadhaan namoonni baay'een akka irraa fayyadamu like, share, follow, link, favorite godhuun dagatanii atiftiga.